Marata niqiluudha moo wantee kun? Sillaasaan. Ja sillaasaan. Kan jallisuma keenya sana akkaltaan. Basmaam Quddus basmaam. Maal tuqsiisan antee mucaa? Shawulee. Astaghfara shawulee. Antee maal si tuqsiisan? Jijjiiramni barbaachisaadha. Araadaa taateti? Warra katamaatti galisan. Araadaa katamaa keessa? Istaayilii jijjiirta kaa. Amma jechuudha. Ani jaasin jedha. Sillaasaan nan jedha. Ja. Sillaasaan. Jazbaa haara kee deemasi. Kosi. Antee katamaa torban tokko teessee araadaa ofiin jetti? Mirraacha. Akkuma aadaa namaa waan ishiin beekne keessa of galchiteetu mamma naqqan. Kanuu beekaa gaafa naaree biyya tanarama. Warri silkii tajii qabdan hundi keessanuu addabaabaa irratti kutaa sin barbaada. Warri safaraa silkii tajii qabdan hundi keessanuu addabaabaa irratti kutaa sin barbaada. Ayyaana baakeetti sirraa taafuuf hin jedhani. Maala baakee samuu irratti naafuufta? Siin agarree meeshaa asirtaa. Kutaatu sin barbaade baakaayi. Kutaan kaminni? Kutaa appilikeeshiniin beektanii? Kutaa appilikeeshinii moo? Eeyyeen kaa. Maal kana natti himtaalma qo'anne kutaa appilikeeshinii qaatan buufadhee silkii irraa qaba. Amma asumatti ilaalmee tokko ajajee hoggaa sitti agarsiisa. Mee ajaje kami? Abee amma ayyaanii irratti dhufa laa. Abee shawu. Kun keessaanis ilaali. Kutaa appilikeeshinii appistoorii fi pilaayistoorii irraa buusachuudhaan daqiiqaaf sakandii keessatti wanna barbaadan ajajjanii meeshaa manaa jettan meeshaalee elektirooniksii jettan waan barbaadan kutaa appilikeeshinii irra jira ajajjanii daqiiqaaf sakandii keessatti mootaraan manatti isinii fida waan ta'eef kutaa appilikeeshinii dafaatti bilbila keessan irratti buufadha. Dhaqi hafuuf. Ittani ma warra kaanitti. Ittani. Inkii appilikeeshinii kana immoo baayoo kiyya jalatti argattu yookaan immoo kutaa app jechuudhaan sarchi godhaati daawunlood godhadha. Jaalisa! Oh! Maali kun jabani roorro jedhetti qaba. Shawuki! Sagaleen kee barakkeetti bareedu. Araba. Dhugaan siin jedha sagalee bareedaadha. Mee waaqa'e? Waaqa? Fudhadhu kinoo jabbiisa. Fudhadhu jabbiisa. Fudhadhu? Shawuki! Dhaabbannaan kee immoo akkatti bareedu osoo agarteemi. Baadee maaloo sitti mare? Baadee. Dhaabbanni kiyyamu? Gaa bareedu. Si daggame kinoo adii sanis. Ishees fudhadhu? Fudhadhu? Shawuki! Jazbaa kootas! Gowwaa! Namni muudii hoggaa sirratti qaben beektu gadi shamaxxatuudha silaa dhuguma fudhachuudhaaf fiigi. Kosi. Fudhadhu hin jenneere? Hejee! Kosi. Banne makiina. Ayi baazari. Baazari basmaa. Inuma bittamooti. Ante maala bakkee goroggorta. Akkamitti namatti tolti seenaa feete? Buy kottu buy warad. Buy. Ablaka. Nama wajjin bashannanu. Ante buy deemi makiina. Zinjaree keessa taa'ee ante buy deemi. Hojjetu nyaachuu. Buy ana nyaattu. Hojjadhu nyaadhuudhaaf buy deemi gafaa godhe mee xiqqoo. Akkasitti malee hin ka'u. Dhaq gafaa godhe. Gafaa godhe dhaqiti. Ana silaadhu migibii moti. Gafaa godhe xiqqoo. Ante gafaa godhe. Kana gurgurtanii caammaa gaarii isaa osoo bitattanii shaggaatu. Zim jedhii deemi. Kana caalaa akkamitti deema? Biddeen nyaattate. Kana caalaa akkamitti deemu? Hin dandeenye bakka. Dhiibi siin jedhe dhiibi siin gaggeessa. Bakka barbaaddu natti gaam. Dhiibi. Gafaa godhe. Gurbaan deemnu. Kana caalaa akkamitti deemu? Waayee godhe. Akkami. Nagaadhaan mako. Naguma. Akkam sitti tolee man. Bareed. Shaggaadhati. Xiqqoo laali. Sagalee reediyoonii na rabbisi. Narraa qannasi. Xiqqisuma laal. Eqirta ilaa. Immoo
sadi taatan kophaan galanaan hin jenne dubartii sadojjiin galaa jirta. Sadii dubartoota sadojjiin mana kana keessatti sinitti hin baay'atu. Manni inni sinitti hin dhiphattu. Niphattu. Sadeenu fira keetii. Takka sistariidha. Takka haadha manaa sistariidha. Takka immoo boleettii. Miti. Ilaakaa maal goona seeti. Gaafa dura asitti galtu san kophaan galanaan jette amma shintiriitiin isin guutaa. Kanaafuu an dubartoota sadeenii kuma sadiin dabalta ishee fiqiruma jaalalumaan tole. Ishi kophaan gala jedheeti afur ta'anii galuun ta'e. Jala gootee mootii dhagaa guddaa tokko duubatti deemu. Veetii jedhin bakka makiinaan kun. Homaa hin ta'u wanta takka baraayila sillaasee san bite faazari. Homaan taatu. Amma maatti maal taatu bakka. Umalee gandaa saba sabdee makiinarra teessa ture. Qabeenyi kiyya itti mul'atu hin caccabsita. Laakkii ani akkasiin goone. Ani akkasiin goone wajjin teenye malee amma maal balleessine. Silaa amma dhayeetu. Maal taasisaa jabaadha makiina. Irru kuttaa isiriittu. Maarree maakkaa kuni amma. Akkana gudiin. Lakkii garuu hin deemu sinitti hime. Hin deemu. Sinitti hime hin deemu. Qoshaanga. Qirsii galmeessisaa siriu. Ammaan achi immoo keessan taa'u. Hin taa'u keessammoo. Hin teessaa. Galmeessisiisaa deemaa to'achi. Qoshaadhaan teerra fudhate. Asuma dhaabbattanii toltan hin deemtan immoo. Hin argatta moo asitti galta mana kanatti. Hin galu. Hin galu. Eeyyeen hin galu. Wala garraa qor. Eenyu dhiibamu. Bochee! Kottu mee kottu. Maali naanna'ii hin deemu. Bochiyyee! Hin deemu. Xiqqishuma gafaanaa godhi maalo kottu. Kottu sin gaggeessa bakka barbaaddanatti gaa. Mee amma maaltu haqimii keetiin ala dhugisiin jedhe ofitti naqee tamma diddiga mana abbalaasha. Maaloo. Wanta takkanatti hin dubbatin amma na dhukkubee jira naa yaaddanii xiqqoorre. Haqimii kee malee maa dhugdaas hin jedhe haqimii humna keetii ol maa dhugda. Amma silaasee xixxiffiidhaan dhaanii ni torkii gurra ishii balleessudha silaam. Kaasi. Kosiin kun ishiin kosiidha. Haqimii ishii malee namni akkinitti. Chau kallee sun jira. Kallee dhengadaa sun jira. Kallee xale. Kallee dhengadaa noolatti kan. Kallee barbaaddatti. Eeyyeen. Kottu kinoo gaafa fi irraa fudhadhu. Kallee gaafa fi gurguru irraa kinoo. Kallee hoolaa kanarraa gaafa fi gurguru. Maalan gaafa fare? Gurbaa maal taate? Waanamticha sagalee kana sagalee kee hunda goosirriitti na dhugu. Gurba. Araqee dhugeemi. Araqee dhuge. Situ baase egaa situ allamammadee tiree araqee akka dhugu situ barsiise araqee yoo. Baay'ee ammaasi deemasi. Kosi. Maalan balleessere.